ሸማር ክፉን ይልማኖ ሮሞ በገነ ጋ ያን ፍትል ስንንጀቻ ገልገለ ከነ ጉያ ላይፍ ኢን ፈጀን በረሴ ቱሬ ዲሞ ወይራን ቱሬ ሊንቲ ሀፌት እንጅራ ነው ቆልቻ ጀትን አማስ ፖስቲ ጎደ አመለ ሀፉ እንደንደኘ ዲማ ጥላሁን ያሚ ረት ከኔ ሞድፌ ፕሊስ አከዱፍተን ሼሪ ጎዳ አልማኖ ሮሞ ነምኒታተኔ ሼሪ ጎዳ አረ ጁንታ ዱይ ጁንታ ማረን ዱይ ጀተኒ ያጅርተኒ ከከሌል አላ ቱርተን ድራማ ዮሐን ፊልም ይሚቲ ድራማ ዮሐን ፊልም ይሚቲ ሐሳውነ ከሌ ኦበለይ ስኸኛ ማነ ሂዳ ከሳ ዱጋ ኦሮሞ ዱበቴ ከሌ ጉቱ ሜዲያ ከነ ሾሮር ከሳ ኦለ ፊልም አላላን ቱር ዮሐን ሰርጊ ወይ ዳወቻን ቱር ነውቲ ለገሰኒ ዲመሉ ቡፊ ዲመ ኦሮሞ ፊ ዲመ ኦሮሚያ ፊ ዲመ ዱጋ በርባዳ ረቱን ዳየ ነምኒ ልቡ ኢሳይ ስኒ ከነ ስኒ ዱበቴ ሰኒ ማልራ ከጅሩ ወሊን አገር ያ ሀሶና ፕሊዝ አኩመ ሴንተን ሼሪ ጎዳ ከለቶማ ኡፋ ዳልማ ኖሮሞ ፌስቡክ ነስራ ጉርሱ ነመ ሀንቀ ጀለ ጅሩ ለኮ ሳኒ ሲኒ ፊኒም ወሲኒ ሁሌም በርባዶ ነመ ባየን ነገለ ጅራ ነምኒ ጅርተን ሁንዲ እረት ያካ ሄርማተኒ ነመ ብራ ብራን ገሰን ከበጃሊ ሲንጋ ፈዳ ከለቶማ የሮ ነምኒ ሴኔን ናሳ ኦኬ የሮ መሊን ፈናም በኸገሩ ሙደመን ፈመለ ዮሐን ቆቀ ዮሐን ሰዶሚቲ ኡመተ ኸኛ ኡመተ ኦሮሞ ወመተ ካኑ ገሉዲቲ ወመተክ ፍራ ወበቹ ደደምኔ ነው ዋኑ መተክ አደባፈቹ ደደምኔ ዋን ኩኒ ኑራ ሀፉ ቀባ እደገቹ ቀባ ኦሮሞኒ ዋን ከነበልና ናሶና ጥቆ ስላሎ በርባታ ብለስ ሸሪና ጎዳ ነምኒ አማ ሴንተን ኩኒ ከለቶማ ሴና ጅርተኒ ተበርሳ ወልብራቅ እስነቀቁ ዮጎተን አንቀነ ጫላን አከዱ ፍዋን በቁፊ ቴንኪዮ እስን እገተንጅራ ኡልፋዳ ላይኪን ጎዱ ዱረ ሼር ጎዳ እገ ሼር ጎተ ላይኪ ጎተን እገ ላይክ ጎተን ኮመንቲ በረሱ ደንደሰን ያ ሀርካስ ቀብደኒ አንስ እንዱራን ታጅራ ስንስ ስዋን ዱፍተኒፍ ዋን ደገው ዱፍዋን ደገው ቀብደኒፍ ዋን ዱፍተኒፍ ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ብለየን ኦሮሞ ሼሪ ጎዳ ኢልማን ኦሮሞ ሼሪ ጎዳ ብሩጋንዳ ነማጀለም ፊግና ቴኛፉ ሀርከረቢ ጅራ ቴኛፉ ሀርከዲና ጅራ ቴኛፉ ቀደቦም ነራራኔ ጅራ አማ ነምኒ ልቡ ሳይ ስኒ ኸኔ አክሲ መናይ ዳኸ ሳድ ኡጋ ጅርቱ ስኒ ዱበተሰን ማል ራከ ጅሩ ወሎማን ደገኛ ፕሊዝ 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 አደራ ወሮሙማ ቸሪ ወዳ ልማን ወሮሙ ላ ኢላሃ ኢላላህ መሐመድ ረሱሉላህ አስተግፍሩላህ ወይ ወይ ኡመተ ኦሮሞ ከበጀም ቶታ ፊጃለተም ቶታ ሆርቶፍ ቶታ አርቲስት ነስራ ጉርሱም ዮሐን አክቲቪስት ነስራ ጉርሱም ዮሐን ሆርቶፍ ቶታ ኦበለይቲ ተስን ተነስራ ጉርሱም በገነጋን ዶፍተን ስንጀቻ አኩማ ዶፍተን ድሮ ሼሪ ጎዳ አችቦ ደ ላይክ ጎዳ አችቦ ደ ኮሜንት ይበረሱ ደንደሰል ኢልማን ኦሮሞ ዲማ ኦሮሞ ላለቱ ዲማ ኦሮሚያ ላለቱ ዲማ ኢልሞ ኦሮሞ ኸሉቡንሳ ዲናን ሮሪፋማ ጅርቱራ ሆጀቹ ዲስኔ ዲና ፊ አለጋ አጀንዳ ጎደቹን ሰልጴና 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 ኢላውን ያሚ ዋን ረጅሩን ስንቴመ ጀስት ናው ጀስት ኦሮሚያ ቃልቲ ኸሰ ማልቱ ጅራ ማልቱ ታማጅር አደራ ኦሮሞ ማከሰኒ ኢልማን ኦሮሞዳ የሮ ተከ ሰገሌ ነመኸኛ ደገቱ ይን ቀብደን አይኒ ነመጥቃቱ ዝራ ፕሊዝ ያዲሮ ሀያተኑ ወንራስኩኔ ያዲሮ ሀያተኑ ወንራስኩኔ ከመቹን ጫራቁ ነሙኒ ለኪብኔ አራሃጀባኑ ቀብሶፊንንሲኔ አራሃጀባኑ ቀብሶባበሊብኔ
كون ندينا يمنا معرفاتا، أهلا كون ندينا يمنا معرفاتا، وقنيا تخاي تفتزي جراتا، نوتيني جراينا نيتا إنياتا، نوتيني جراينا نيتا إنياتا. يديرو هيا دنو وان الراس كوني، يديرو هيا دنو وان الراس كوني، كما تون جراكو نموني لكيفني، الراجبانو كبسو في ننسيني، الراجبانو كبسو بابا ليبني، اهلا كوني دينا يمنا معرفاتا. لا كون دينا يوم معرفاتا، وكون تخاي تفتجي جراتا، نوتيني جراينا اني تا انياتا، نوتيني جراينا اني تا انياتا. هيا قلتوما يا المانو رومو dubbintanu ma waan irra kunneens yaadachuu qabna, waan irra kunneens beekuu qabna, waan keessa jirrus beekuu qabna. Yaa ummata Oromoo, yaa ummata Oromoo, dhiifamaa ifin qabu dadhabe isinuma waa yaadachiisa jirtan. Afaan keeyya ol fuudhee akkaatuma keessa jirrutu natti dhageema. Okay, garasa wakiyatin dabra ilmaan Oromoo ulfaa dhagalatoomaati. Dhimma Haacaaluu Hundeessaatii fi dhimma hidhamtoota siyaasaa Oromoo obbo Jawaar Mohaammedii fi obbo Jaal Kurneel Gammachuu Ayyaanaa fa dabalatee, akkasumas Xilaahuun Yaamiitiin wal qabatee jechuudha. Xilaahuun Yaamii qalee viidiyoo isaa kan keelloo miidiyaa irratti hordofne wanti kan irra deebi'ee jalaa kaasee siniim hin jirtu. Mucaan dhugaa lafa kaa'ee dubbate. Na ajjeessanii namni Haacaaluu Hundeessaa ajjeese anas najjeesuurraan deebi'anii eega du'uun kiyya hin oolle dhugaa sabaa dhugaa jirtu lafa kaa'ee akka seenaan nan daganne, akka sabni kiyyaas garaa isaanii keessatti qurrama yookaan seenaan ittiin hafne waan jiru waaniin beekurra dhaabbadhee dhugaa dubbadhee saba bal'aa Oromoo kaniin irraa dhaladhe kana dhugaa jirtu ibsee fi yoon du'e haa du'u lubbuun diya lubbuu Haacaaluu Hundeessaa hin caaltu je'eeti Xilaahuun Yaamiidhaa sagalee oowwituu san isinii kanne. Yaa ilmaan Oromoo, yaa lammiitiyya, yaa saba kiyya, yaa Oromoo dhaggeeffadhaa watakkaan isinii maani. Wal bira teenyee bar mana tokko keessa teenyee waliin haasofnee waan yaada waliin dabarfannee fi carraan keenya waan carraa onlaayinaatii fi carraa meediyaa ta'ee fi dhugaa jirtu takka onlaayinaan walitti waan wal dhaggeeffannuuf, waan wal kabajnuuf yookaan waan wal hordofnuuf walitti himachuudhaan dirqamne malee yoo biyya takka jiraanne, yoo naannoo takka Oromoo guutuun Oromiyaa keessa akka jirrutti biyya alaa carraan keenya tahuu baatee Oromiyaa bal'oo keessa waliin jiraanne Oromoon aadaa qabaa, hooda qabaa, caayaa odaa qabaa, achitti walitti dhufnee rakkoo keenya waliin mari'annee hiikachuu dandeenya. Biyya abbaa keenyaa Oromiyaa keessa silaa jiraanne jechuudha. Duuba carraan keenya carraa biyyaa bahiinsaa fi biyyaa baanee biyya garaagaraa keessa bittinnaa'uudhaatu dinu dirqee yaada garaa keenyaa fi yaada waan nutti dhageeme onlaayina irratti dubbannee wal jijjiirrachuu mudannee waan jirruufin jecha kana isiniin jechuu deema. Akkanaas akkanaaf hubattan, akkanaafis na of qolchitan kabajaan isin gaafadhaa jechuudha. Ilmaan Oromoo silaa lubbuun takkuma lama hin jirtu. Duutinis takkuma lama hin jirtu. Isinii galee
waan kanateef yeroo goonni isinirraa dhalate hayyuun keessan dhugaa jirtu isinii lafa kaa'e ilmaan Oromoo nama keessan hordofuu dhiistanii namni kun nama duraan nuti quba hin qabne nama Oromummaa isaatti amanee gootummaa isaatti amanee Oromummaa waa hunda caalchisee saba Oromoo miliyoona 60 ka shakkiidhaan weeraramee du'aa caalu hundeessaa akka karaatti baasu dhabe siistamni kun yookaan diraamaan tun kara itti deemtu wallaalee kanaaf dhugaa jirtu as baasee uummanni kiyya kun haa gammadee hafuura baafatee qabsoo isaaniitti finiinsee diinni keenya eenyuun nu dure eenyuun nu ajjeese eenyuu haa caalu ajjeese hayyoonni Oromoo maaliif akka hidhaman haa baratanii jechuudhaaf lubbuu isinii kanne qalee galgala akka nama musalsala yookaan diraamaa laaluutti yookaan akka nama filiima laalu yookaan akka nama cidha tokko gaggeessaa jirutti qalee galgala eega keelloo miidiyaan irraa bee hooy jenne jechuudha. Suuraa gurbaa olii gadi hin daddeemne guyyaa kana mucaan san sagaleen inni keelloo miidiyaatti dabarse san addunyaadhaaf dabarte addunyaadhaaf turjumaanamte. Siistama kana akkaataa Haacaaluu Hundeessaatti du'ee fi akka mucaa kanatti qaban akka hayyoota Oromootiin ajjeesuudhaaf karoora baafatanii fi addunyaan haanuu beektu jettanii silaa gara wiitiriitii fi gara feesbuukiitiin guyyaa kana hanga ammaa feesbuuk kanaan shoorarkeessuu qabdan turtan malee taattaaffii keelloo miidiyaan godhee dhugaa jirtu isin gargaaree isin biraan gahe dagattanii jechuudha. Isin duruu galgala kana. Haasawa biraatti dabartanii jechuudha. Yeroo amma jirru kanatti xilaawun yaamii mana hidhaa qaalitti keessaa fuudhamee bakka tana jiraa namni beeku hin jiru. Maal gootan amma? Maal jettan? Guyyaa kana namni tokko firii xilaawun yaamii jettanii hin barreessine? Dhageessanii? Guyyaa kana yeroo tokko gutakka karoora baastanii? Sagaleen tun jabaachuu qabdi dubbiin tun dubbii seenaa qabatamaati seenaa dhugaati mucaan kun goota akka Haaji Aadam Saaddootiin garaagarummaa hin qabu seenaa mucaan kun hojjate dhugaa jirtu akkanatti isinii baasee waan miidiyaan isin kaaduu hin dandeenye waan mootummaan abbaa irreeka biyya Itoophiyaa hoogganaa jiru isin kaaduu hin dandeenye ragaa wajjin as baasee uummata Oromootiif ibsee dhugaa hogguu isinii hime. Mee namni isa lubbuu isaarraa ka'e akkuma guyyaa tokko sheenaan isinitti hin hafne yookaan namatti hin dhageemne dhimma mucaan kun lubbuu isaa kanneen Oromoo dhugaa Oromoo baaseef jecha nuti maal godhuu qabna jettanii wayiitti yaaddanii amma oduun deemaa jirtu gara Oromiyaarraa dhufaa jirtu guyyaa kana guutuu mana hidhaa keessatti marfamee rakkachaa. Rakkisaa oolan jedhanii dubbataa oolanii wallaahi namoonni biyyarraa walqunnamtii qabnuun akkana nuti natti himaa oolanii galgala kana nuti beekaa Oromoo akkuma deengadda laayif yeroon haasaa'u isiniin je'e uummanni Oromoodha yeroo amma jiru kan Oromiyaa keessa jiru kan mootummaa wajjin hojjetu Oromoon osoon abalu je'e isiniin himne Oromoo guutuun Oromummaan isaatti dhageeti biitti isaa isa marartee qaamaan mootummaa wajjin jira malee. Qaamaan mootummaa wajjin jira malee uummanni Oromoo kan mootummaa wajjin hojjechaa jiru walii galatti dhihaa bahaa kaabaa kibbaan Abiyyii funyaan qabataniiti akkaataatti fincilanii Abiyyii afaanitti deebi'e Abiyyitti deebi'an karoorfachuudhaaf dhugaa sabaa ta'amma jirtu kara hundaan baasaa jira jechuudha uummanni mootummaa wajjin hojjechaa jiru yeroo amma jirutti. Isinii galee guyyaa kana guutuu gurbaa lubbuu asif fidaa oolanii gurbaan rakkataa oolee jiran galgala kana mana hidhaa keessaa baasan jibbitanis jaalattanis xilaawun yaamii mana hidhaa keessaa bahee jira takkaa du'ee takkaa egaa akkana fannisanii ibiddaan tirikaan natuman jaalatanitti garafuu jiranii takkaanii ajjeesan akka aadaa isaanii kan beekansanii dhaggeeffadhaa Oromoo wanni isin beekuu qabdan. Yoo arrayyoo gurbaa kana inni dhugaa Oromoo baase jechuudhaaf mootummaan piippiituun kan ajjeeftu taate du'a sadaffaa akka duune beeka. Du'a takkaffaa gaafa Haacaaluu Hundeessaa du'ee duune. Osoo Oromoon jirtu jechuudha. Du'a lammaffaa gaafa hayyoonni Oromoo hidhaman. Oromoon hanga har'aa hayyoota isaanii hin baasin mana hidhaa keessaa. Afaanumaan mana sibiilaa Oromoo dhila hanga irraa gubaa jirru jechuudha. Du'a lammaffaa gaafa hayyoonni Oromoodhaa hidhaman
isin irraallee naman gaafatu tuni dhugaa jirtu jechuu du'a lama duunee akka jirru beeka. Ni jirrallee haa jennu falmataa jirrallee haa jennu garuu falmii nuti itti jirru falmii hiikaa takka hin qabne tan hanga hammaa furmaata tokko hin fidin tan rakkoon irratti dabalamuu malee rakkoon takka ilmaan oromoo fi oromiyaa irraa hiikataa hin dhufin qabsoon nuti hanga irraa godhu jirru egaa caalu hundeessaa du'erraa eegallee egaa hayyoonni oromoo hidhamerraa eegalee hanga irraatti qabsoon teenya jijjiiramni isiin fiddeen jirtu dhugaa jirtu yoo walitti himnee jechuudha. Akka qabsoon teenya jijjiirama hin finne nutiitu wal sakaalaa jira nutiitu wal jira dhugaa jirtu nuti walirraa dhoosaa jira nuti dantaa dhuunfaatti qabsoo uummata oromootii fi dhugaa uummata oromooti jijjiiraa jira jechuudha. Duuba maaliin jechuu barbaada kanarratti yoo tilaa'uun yaamii kan arra piippii yookaan bilisqinnaan Itoophiyaa keessatti kan ajjeeftu taate lafa oromiyaa oromoo kan ajjeeftu taate halkan arraa kana dhaggeeffadhaa oromoo. Wallaayi billaayi mattaba ani oromummaa kiyya wallaahi ni maddu arra booda yoo oromoon arra piippii gurbaa kana ajjeeftee osoo oromoo mileeni jahaatam jiru qabbartee qabriidhatti awwaaltee oromoo waan jirra jennee himannu hin qabnu maqaa oromummaafirraa haqaati galtee tahaa jiraadha akka jirtanitti dhugaa rabbiitiin isin hima maaliifiifi mee hanga yoomi guyyaan isin finciltan. Yoomi guyyaan isin lafaa ol kaatanii falmattan yoomi guyyaan isin doorroo daangaa dabarte abbaatu ofiirraa dhaabbata yoomi gaafni oromoon feesbuuka dhiistee gaafni oromoon televizyoona dhiiftee gaafni oromoon qawwee hidhattee fannifattee hidhachiiftee biyya isin seera kabachiifattu yoomi oromoo dhugaa isiniimu hidhachuun nun barbaachisu. Qawwee fudhachuun nun barbaachisu mootummaa yeroo ammaa biyya bulchaa jiru kana kan Abiy Ahmed jedhamu kana bakka inni oolu beeyna bakka inni galu beeyna bakka inni irraa madde beeyna bara oromoo silaa dhiiraa fi dhalaan xiqqaa fi guddaan barsiisaa lafaa ol kaane bar Abiy firraa kuffisuun guyyaa sadii isinitti hin fudhattu ka baadiyyaa jiru baadiyyaa eegalee ka magaalaa jiru magaalaa eegalee dhaggeeffadha. Ka gaara jiru gaaraa eegalee jechuudha. Abiy Ahmed akka nama qushaashaaree facaaseetti guyyaa sadii nurraa fudhattu jechuudha. Nama afaan keenya beeku nama aadaa keenya beeku nama bakka inni galu beeynu nama waan inni irra jiru beeynuuf jecha gabrummaa jala jirra jennee barmataa qaqqabannee halkanii guyyaa booyaa jirra. Dhiirri yookaan akka xilaa'uun amma je'an kanatti kan ajjeessan taatan. Oromoo fincilii ha'ii lolii falmadhu oromoo dhiinni caaluu hundeessaatu summii nutti tahee jira dhiinni mucaa kanaa daran summii miti ibidda nutti ta'uu ta'a wallaahi oromoo dhaggeeffadha kalee musalsala kana malaalaa olee galgala kana manguddoo juuntaatan dhamaati dantaa isaanii fadhanni ajjeessan fadhanni fannisan maali siniin gee kalee duruu dhimma xilaa'uun yaamii irraanfattanii. Dulloota kalee sukkara Itoophiyaa keessaa xuuxaa oole poostii gootanii feesbuuk irraa maaliif naannoytan maaliif naannoytan ajandaan keenya kana ture kana ajandaan keenya ajandaan adanjaan wayyaanee oromoo naallata ajandaan nafxanyaa oromoo naallata eenyu oromoodhaa gura koon oromoorra dhufte eenyu oromoodhaa dubbata mee meediyaa tikireetii oromoo dubbata meediyaa nafxanyaatii oromoodhaa dubbata. Meediyaan keessa juuntaa dabarsuu fi harki keessan qubee afaan oromoo barreessee wayyaana irratti yaada barreessu maalumaa isin darare maalumaa isin hingee maalumaa isin cinqe wayyaaneen diina keessan halee ka dhiiga isin xuuxaa turte tabiyyaa isin baqachiistee jiruu azaabaa kana isin mudaa jirtu maaltu wayyaanee barreessaa maxxansaa isin hingee ajandaan nuti harkaa qabnu. Ajandaa obboleessa keenya kan oromummaa isaatti amane dhiirummaa isaatti amane gootummaa isaatti amane dhugaa oromoo baasee lubbuu isaa du'aaf kenne hanga tokko du'a jalaa baraaruudhaaf akka inni dhugaa keessanii falmatetti dhimma isaarratti hojjechuu danda'uu qabna malee hundi keenya namni ilmaan oromoo tahe guutuuni isinii galee manguddoo totorraati tan ummanni warri aangoo gabbifachuudhaaf olii gadiin deemaa jiru tana. Tan isaan ajandaa isinii baasanii ajandaa keessan isin harkaa darbuudhaaf dhufanii uummata juuntaadhaa ajjeefne janii isinii tarreessan
مالتو اسنين جهي فيسبوك عن جرجتان الرب لسه خينا تلاون يا ميدا قيا خنا قوتو كتاتا أولني هل كان كنا من هيدا خيس هباسن جاي أكما نسنين جتوجو دو جرات ربي توك تشاتو بين جرو نمني هل كان من هيدا خيس هبافمي أكا غافا سيرا ويانين بيا بولش توتيو خلالو تاتي نمني هل كان من خيس هفودمي أولين ديبو أولين ديبو ولين بينامتي جري غربا وان سان كان ينسيب وان سان تكيسيب وان جرو سان تيوان متا ساني خيسا هبن إسان كيسا خايف يوفدن أجيسو دن دين يوفدن كتاتو دن دين يوفدن فنسو دن دين اسني غلي ونين نقولن إسان نقولن جرتو جلتو دا دؤوس دراني فكني دين نسا بدين فوفي غوتا سينان ساتي سينان سينان را دلوتا را دلوتا دبرتو تاتي جلتو دا تلاون يامي غرو أرومو وانتي رجرت أرومو واني قدو قبدو فالمتين وغاسي بربادو قبسو أردن چنن حل كني قويا قدو أرومو كاتي فنچلو فنچل أردن چنن أرومو كاتي بيب بيزن فرا خفصو دن دو دن دن سي أرومو دا جيفر دا شمال سابدسا بكا بكين را دلتي بينا أبي ما بكني رادلة تبينا تجسني شالت ساني بكسي رادلة تبينا تكلي ما بكسي بكني رادلة تبينا أدسو أرجع بكني رادلة تبينا تجسني أمة نفتو جرو أمة نهدو جرو أمة نسامو جرو أمة كبسو رمو دونسك رمو رتك أبساو جرو أفان رمو دبته لال مخا يروجي سودنتو يرو جي سودان تدتشي قط يوحد دا مخاق دا مخاق انا يورا خان مخبك اللي توكو يورا بمسيسو برباد دي دورا ولا كم مرت ولا كم يوم مرتي مخنسي فيلا يبا يتاني متي سنو نندخي يورو مورا ورو روميات نيبين مرقنا فيلي ستندرا ريمت آن بوسي دلي جلو قشاشاني وسخ ملك قبياتي حطو يتي أكم قشاشاني سنيو فيتي ني قط مخاق انا دتشي قط تيتي بيجي باب تيجا تشود أقول تي هدا مخصني بكفتي مخصر فين كل تي تاجا تشو هدا مخذ كويت أبم سي سوفيت أكن أكن سنيجال تونس نتيما مخصن نيجو جوجا فتوي فتي تشير تيجا تشود فتوي فتي تشير تي يو خدا بوتي قرط يو خاب الدين تي قرط سيجال دارا دارست دارسا همارتي قشاشا وجفا چافتا جتودا امتا ابي جي امتا بيهوگر جرو مسارار را ايگل لأسون جنن فين فين خيسا ايگل لأسان چبسن اسو هن جنن جلاتي اوليگلو کم نيوسي اكس نيگلو تيني سنیما جلا اوليگل لأ بوكي سودن دوو کم ندوگار بيولي تيمن رجسني اني برا أجالو هندسا إما إواد إسا جسنب درانيس بيني جرى إما تلاهون يامي خليدو بدسن أما جساد بيبين أجيفته درمانو بيني جرى بيالا في بيخي سايل نمني هندنو سياسة فيدمو داب حيوت أورمو تي ميدو يوخان حيوت أورمو تين هدو داب أكيسان سيستما سن فيدمن أمّة أوروموتيف غاليت توريجا تورا شاكيدا كمالي أكاسي مو أكاسي متي أصو شاكيدا درا يادا جاكا جرو لغاية جر تلاف خاية مجان جال كورنيل جمتشو أيارا في جوار مامتو هجالو هنديسا أجيسة جاي يو إسان تو أجيسة جاتي مالك أسي خنا فيتو بيالا سباسنا أكا فيتا سجرات شفنانا جنانين ديديجي ديدي garu namni mucajese ummata la makhamakhina gurati ran du feje achalun desa chias de mane fe makhina sadio so khara dem tu makhina tchufa ittchufani makhina gurati khara achalun desa ajesani akasitin wan sana chalu dan ajesan san fude imbau ragara timbau sabaki yang gurgura du jachu daf duga oromo hin oi su jachu dafi lubun du turtos niduji دفتوس ندو تجتو دب لبون ديا لبو اچالو هندسا هنچار تو ايگه سنن جئت اوگا سنن تيمي ميري تو كو سن كيسن گلن
هما يسنتين تجيمني وانت قدو سلا قبل انت قولي تياني اني وان كان في سنقودا او سون سنين جنة امتا خو امتا بلا امتا ورمو دا يو تلاون يامي دوئي دو اغوتا دوئي دوئي غدي او سون تان او سو دو اغنتو هنتان او سو دو اخجيب دو هنتاني وانت ورمو انقودو قبدو تلاو يامي هادا في أباي سا أبلي يني سا يوخان في روتا سا بربادم يا قربان كو شنيني سا بربادم تي بارت تي أرومون غرغارو قبدي مال الراكم ما فاملي سا سنجروس قرشو قبدي أجي فدا فاملي سا ورا لفرافو داني ورا أبا لفاتي ورا لفرافو داني لفساني رتي ألغام من جارتي قشاشة قرقرين جراتو سنين جاتشا جران هيوما موتما قبرون فتا ورا إسارتي بوسي هي يوم ما موتوا من قبرهم فتان ورماتي تلاون يامي تبوسه أصودت تلا نانو في فني راكبني دتشي ساني رابوكاسني دتشي ساني رافرتني ورري أبايرة لفساني رمنا جارتني لفورة تلاون يامي على جات الرجال أجرا عسنجان إنس إني وفاميلي سا ورد دفكي بولي وان أركتي في وان abeddu obsatti korete tijira chajru sinjar agefada birat jiranne osuntane wajin galle osuntane wante ko hoggu khate odeifannon siduft ijanar keti mid odeifanno datuni odeifanno ni mo odeifanno qabatmaj ummane romo wanti godu qabu gero amajrutti yotilaun yamidu e qabsonte nyafininu qabdi duga khenya do sudaf dinni afan kenya dubato halkani guya wanu ukam sajruf wanu awala jruf wanu sama jrufi ele satif mo wala nar teddu khanin bizi olele liftan duf je khanin hafen amma ala raul senana kuma dufetin sene wankana namni natti himnani ummani oromo dimma junta achuma la fa khaya please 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 rakonte nyao if den de senu rafu jirti ajandan kenya if khanif den denu rafu kamna أجندة ورجونتانو لالتو أجندة نفتنيانو لالتو أجندة بسكنانو لالتو أجندة أنفا متاخي نخا أرومو قفرتي فوكسي في قدو دن دوك أبدا يا أمت أرومو ما ربين كيسان سنقودي كان براتي خاني براتي تكا في قدان كيسان كان قبا وياني بيتان هندي كيسان أكمتيو إخيساتو أباي تايي خوانا أكمتو بوستي هركي سنقودي فيسبوك خيسان نجساو فيسبوك خسني كساساو اكمي بروفايل فيسبوك خسني خسورات سنجل بوستي غودن فا صورة جارت سني اكمي تي بوستي غودن ما ربي نسين غود انسا تو سين دو كوب دينا خسن فرا خسن ديفتني الما خسن كان ركو هيون خين رجرون چالا ركتا جر كان الكتري خان غوبا چا جر كان كلاستي خان غرافا ما جر kalu burra basu da kaweti kabatani rada bachajrin agenda isadi stani akkana ma filmi da wati akkana mo gan cida yo khan arusa da ke khale sagale gurba sani da ge fattani akkamitti u samun sinir ram fattime akkam samun te sinir ram fatte akkam duru khara birati fattoitan akkam duru khara birashir ko ya oromo ya oromo ya oromo kanarra if e gudan do kamna yaro hundayo agenda fene harka qabanne buruganda dinni fidenu gaddar bujala hin ori hina tufadda tidisa barefa magartan dubisa disa post godu maltu sininge maltu sininge irrahuma inkam gwanneni sininge cho barbadu guman hacalu hundessa da kana boda himbane jacho hindandesa waada tu sinkab chumboni sinin istu akki hachalu hindesa tidwe asimbane jacho hindandesa hasa wa tilawun yami boda achalu hindesa akki tidwe himbe kamu jacho inu mandandesa ni tanafikuma kabada ifdage fada guma achalu hindesa basu da tamne faja amale duga chalu ndesa damne jachu ndandesa wada tu sinkaba wada tu sinkaba wala hawashi gadi kabi wala hawashi oliti kabi wala khara walloti kabi wala khara borana khara wallegga khara guji khara jimma shawagutu
du'a Haacaalu hundeessa dhageessanii jirtan Oromoon guutuun. Akka Haacaaluun itti du'e, eenyu akka Haacaalu ajjeese, Haacaaluun maaliif akka du'e sirritti isinii galee jira. Amma booda gumaa Haacaaluuti yoo baasuu irraa hin qabaanne malee, namoonni suuraa Haacaalu hundeessaa bira deemtanii Amboo Yuunivarsiitii jala suuraa kaatanii poostii gootan kana booda arguu takka hin dhageenye. Dhageessuus hin barbaanne. Gaafa gumaan Haacaalu hundeessaa bahee booda Yuunivarsiitii Amboo bira deemtanii suuraa kaatanii poostii gootan gaafa san isinirraa bareeddii dhaggeeffadha. Warra Oromiyaa keessa jiruun baane. Suuraa Haacaalu hundeessaa bira suuraa kaatanii poostii godhuun gadhummaa, nadhummaa, sodaattummaa, gantummaa ibsa kana booda. Kana booda namni suuraa Haacaalu hundeessaa biratti Amboo deemee suuraa ka'ee suuraa qullaa if babbareechee taaloo jala ciratee areeda haaddatee shamisa bareedaa uffatee kofoo bareedduu kophee bareedduu uffatee boonaaf deemee suuraa Haacaalu hundeessaa Amboo jala dhaqee suuraa ka'ee feesbuuk irra poostii godhu na biratti gatii hin qabu, kabajaas hin qabu, gootummaas hin qabu, na biratti zeeroodha jechuun namni isaan kalee booda. Warra diyaasfooraatiif hin dhaama. Seenaa Haacaalu hundeessaa barreessitanii suuraa Haacaalu gubbaatti poostii godhuun keessan murannoo dhabuu keessan. Ummata keessa miskiina harka qaqalleeyyii warra Oromiyaa keessa jiru sochoosuu dadhabuu keessan. Of tuulummaaf suuraa Haacaalu hundeessaa poostii gootan kana booda namnummaan Oromoo ta'e hundi dhugaa jirtu walitti himuu qabna. Oromoo dhaggeeffadha. Dhugaa jirtu walitti himu. Gumaa Haacaalu hundeessaa baasuu irraa hin qabnee fi suuraa Haacaalu poostii godhaa waltan peejii gurguddaa irratti. Sheerii fi laayikiitti lakkaa'uun hiikaa hin qabu amma booda. Dhiirti dhiiraa goonni gootaa kan murannoo qabu, kan hadoochuu qabu gumaa Haacaalu hundeessaa baasuu irratti wal mari'atuu qabna. Gumaa Haacaalu hundeessaa baasuun immoo yeroo nurraan fudhattu, guyyaa nurraan lakkaawwattu, fagoo deemuun hin barbaachistu, hedduullee itti yaaduun hin barbaachistu. Gumaa Haacaalu hundeessaa Oromoon baafachuu feeti taanaan gumaan Haacaalu hundeessaadha. Silaa'ees Itoophiyaa guutuu yoo wareeggamte gumaa Haacaalu hundeessaa hin kafalani. Garuu hanga tokko jechuun gumaa Haacaalu hundeessaa baasuu feenaan bifa walfakkaataan, sa'aatii walfakkaattuudhaan gumaan Haacaalu akka gaaritti bahuu danda'a. Akka gaaritti tolchee bareechee boonee osoo makiinaa gaazaa guutachuun hin barbaachisne, osoo rasaasa qawwee binnee kaartaatti kaayyannee kaartaa biraa baadhachuun hin barbaachisne gumaan Haacaalu hundeessaa akka salphatti bahaa. Gumaa Haacaalu baasuu feena jennaan baantanii mi akka salphaa. Akkatti bahuu qabu san wal mari'atuu qabna. Onlaayin irratti osoo hin taane keessaa wal mari'achuu qabna. Warra biyyaa mariisisuu qabna. Gumaa Haacaalu ni baha baafadda. Baafadda ni baha akka salpha baafattani. Baafadda madda dubbii tanaa agartani. Baafadda garaa if qabbaneessaa yaa Oromoo. Yaa Oromoo dirqama namaa Haacaalu ajjeesee ijaan arguu qabna jechuun qabnu barra. Dirqama namaa Haacaalu rasaasatti dhee cinaachatti dhee ajjeese san ijaan arguu qabna jechuun never hin dalaguu bar kana barbaadu jechuun horummaadha. Dhaggeeffadha. Yeroo ibidda qabsiisuu deemtu yookaan kibriitaan qabsiifatta. Kibriin ibidda baasa. Yookaan qarraan qabsiifatta. Qarraan ibidda baasa. Kana yoo dhabde lachuu deemtee ganda dheettee warra ibidda qaburraa fudhattaa bara. Dhageessanii dirqama qarraan dura qabadhe san haanaashitu jettee qarraa saniin qabachaa yoo oolte furmaatan argattu jechuudha. Shidachuu hin dandeessu ibidda sana. Sirraa dhaama. Yeroo sin deema beelaan duutaa jechuudha. Dhageessanii soo kanaaf gumaa Haacaalu baasuudhaaf dirqama namaa Haacaalu ajjeese sanii miti. Dhaggeeffadhu.
namichi tokko warra so warra oso khara demu oso khara demu adunitti dite ganda tokko tirufi warra rabbina bulcha jeetti gore seni mani kharabbiti sibulchina janin namichi nama imala dema ore nama garam belati belati jira wanya chufat hada mana saniti hirata marqa goru jurtu sene namichi mana sene takana bakanyata tigoran cinani beta warra biya badiyati bakum manomanyata tigorta lowonis galani namninis galaba kabakatti deme afate achi cinani afani figattesise marqa khana kana bilchachu da fakanti akanti utalto hati mana laqa khaysa da de laqa jetu hakam marqanin bira gabbati namichi belajira nyata isin goru jurtu lale nyani khuni tikka dani belajabdu najira family mana khana wajwanan geuje bisan marka cina taw fude tigakabe bishan tigute dustet bishan tigunan namitti no gwa debite markan bakke siniti disten juro gutame jira bishan kan fagyeti damf mal gote namittin isas wayi gafatte akkeni bishan tinake agarte beite jirti calu majatte markasi gote ficati dabalte markasi akkidirati gote ralafakhayette hogurra lafakhis nyata namun dabdiyana sakha kanitefi isabiyero nyata neitu maljatin wan atlaq anagote ani qobaddanin sirra khafalada qobaddan kanyata na mafude sana khessa yohan qori khessa ma khabitin qori janna nanu kharara rarge sanetti qori janna qori bolojir wanati qobadda kana laqu dan nagote dalaga me kana baste na daddab siste anis qobadda nyata si khanu khana anis sirra khafala dajatte hangu masila sammu sititi yadde nyatu me san qob sene tikkasan qobaddan hankan ta kafin tarrafute qori ragote fi duro khaysa jechu asni gale lola sammuti koni lola sammuti somali nasra jechu barbada filima jarrinu raddalageenu tittin tabachu barbadesan dirqama nama hacalu undesa ajjese ijan agarre guma babachu osontane dirqama nama hacalu midesan barbane qamne ajjese osontane walla qanugote qobaddan sirabane jachun lal majachu dai kansi wan ati dolsite akka oromo daf diraman du yohan film nugun hingalle firatti oromo raddale dantana akkay sini galutti sini raddale naje oromon oromo guma calu basu sinimu namme kabasu dente namnu kudan guma calu ni bas namni shan guma calu ndesa basu dente ajaba sintin taw namni shan namashan man e namashan barbaki so guma calu bas akkay ada nasra gursumit akka karora nasra gursumit guma hacalu undesa basun oromia gutor raw osontane oromo gutun gir jette kharara ya osontane abone gefada lola samu fi akadirti tirontu agefada guma ilma undesa basu daf namshan yohan nam kudan qofa fudata sanu guyala kawote jiala kawote osontane saati datti gumana calu akabo akan doti jebe khutimbe garu khana godun mali muranno barbatist muranno barbatist wallahi wallahi ya oromo muranno barbatist arran qabon ani ya oromo tiya sinemu silan arran gafam mattewaqan biyabun dabe khani milan guya kudala mademe danga oromia capsusan sila arratate oromia rambo bosanan sena sila arabo sona jiradde duwa calu ndesa kanaratti arra oromia daf buan qaba jachu sinigale namba yeme oromia galuf basboran tayarati yabdun qabu akkan gubadde jiru ningala gale sila agarsi to konuman ta wallahi billahi akka akka tilawun yami jesan dubun yelubwa calu ndesa hinchalto akka jesan anarra onne danille anarra gadi anarra gadi yerona madru khale etiopia galun ani arsana gafata garu akka ta guma calu ndesa itibahu
والله انقدن ديتيت يا الرتين هجدة الرتين هجدة اورومو حاول غرغارو اورومو حاول برد ابن اورومو دينا خينيا خنا يوتي كشون لي فرامي دوبان يوت بكتك كان الرفرا لابشي سوبان افاني بويا اولون همانون غوت ميديان اتدادا تشا اولون همانو فيهن غوت ميديان كون رصاصة باسان جرو افان كينيو كون ابدا باسان هنجرو مارين تينيو تون اكا غارت نو دلغا هنجرتو لغمان اون نير راخاني فرا كبساو كم نخا لغمان سي مير رقبابو تلاون يا ميو بي بي نجيفتي منقلتي كورمون الرفني على في خيسا اجندانا ما اكفو كو سرتين غوني اجندان كي نكن رومو جهن رافا اجندانا تينيا اجندا امارا اجندا مار اجندا خنخنا كان فراد عيسى ابان فتي ها بوست غوتو توني اجندا وياني بوست غورون انجفنو ورب بلسكين بلسكنا يوخان انجفنو ورب فيديوج اوبيديو وني خنت فاي دمتوف بروغان داخن يا يوخان اجندا اورمون هركا قبدو هركا فچاستي اف الرام فچي سودات وان اويا اوبيديو نانيسيتو غرسا في چولولين هركا رافدچو قبدن اورمو يو بليس خيسن دو ايه دينسا بليس ما اورميات ولا بو ما اورميات بليس ما امت اورموت لاجيا تلاون يامي يو امو غرافاني تم درراني اكساني فنساني رراساني خن درررو داف مناهي دايت تكس تلكم باسا يو تاتي وانتني نمبر بادو حاساو تلاون يامي جزيران الدنيا دبتو قبديو خان بي بي سي الدنيا دبتو قبا فيلم ني كوني غرغارسا امته اورمو تيتا فيلم ني ويا فيديون دليد حاساوني مچان كون دوغا جرتو غباس مناي دا خيسا امته اورمو تيفي غرغارسا غوداتا ارا الدنيا دي مورمو نفدي ستي دي مو ويا ني دبتا جرتيا اورمو كسي كوبا غبدني سين كوبا غبدني اكست دي ما اورمو نفدي ستي تي ارا الدنيا ني لما وياني داتي خدو بچاجرت لما سلا بكت لما ارمو دبتات ترن وياني بكتين يبوتت لما وياني تخا دنيا يرو اما ولي قد اندامو جرتو كان تاون الرامفتنا مالب مرقساني رچچاني تي الدنيا تي في ماني الدنيا تي في اجيس ساني جاتو ساني سن اجندا خيسن استاني اجندا ورا وياني جل في داني جاتو نوتي ابيديو وجيسن جرو وياني وجيسن جرو نوتي اكو رموتي ميرغا خينيا فال ماتشاجرا امه تورمو انغوغو منا هينغوغو منا ميرغا خيسن خبتشي فتشو دندو قبدن الدنيا تيب دغيسو دندو قبدن كان رتي حجتشو دندو قبدن مالي في في يرو هند وانر كاكم ديسني وان ما جلا ورينا دغيسني غوما چالو اندسا كتي باسن سل باسن انجيتين جرا هاسا وكلي تلاون يامي دبتي اكد اما چالو وندي سات رد ليني الدنيا غرغريسو دندو قم نسنين جتو ام فدا اسني گلي ور خلي ميديا تي دي اس اكست نوبا سن سن گيو دندم بك وندان بي بي سي الدنيا برانو گيو قبن الدنيا تم ور مرگد لو نما تي رابتي امست انترناشنال يفا گمتا اوروبا فا برانو گيو دندو قبني امته رمو قفا متا شور كيسني راحفو ان قبني لما تلاون يامي ايجا قبت كيلو ميديان كيلو ميديان راجرا او امين تيس دبرجرا كانين راجرا اكتيفستو تورمو تدبر لما خون ارتي حجتمو اككبو كبجادا ولت دامنا فيديو يتنا شيري غدا ارمان اورفو اورمو انا قفرت تنسنا وري هرك خيسا وبرسو بيخو غوتون كسن برسا تاري نمكم ماري بلو مانا لالا ترسان هندي خيسن سغلت يدغي سنين جرتن نمني كما بلا بلا مانكون يو برسي متنسي يو فيديو لايف سيني هاساوي امي مچاخنا اولكي الدنيا دغيو قبدي اكتيفستوني اورمو ارت جباچو قبن ميديالين اورمو ارت جباچو قبا هاساو نتلاون يامي اكسل پتي هاساو جلا هفني متي دبي سلپتي لالينا دبي ككلوتي لالينا امته اورمو افتهوتي امنو قمنا يرو هند اورمو سباي فين الرامفني سباي فين دغني سباي فين هفن تاو
ta'uu qabna dhageessani eega hayyuun keenya Jawaar Mohaammed faan hidhaman silaa akkuma jirra wal jala horii'uu dhiisnee wal duraa horii'uu dhiisnee dhaabbannee wal mari'achuu danda'uu qabna ani kanaan isinitti himu dhufe galatoomaa ulfaadhaa ilmaan Oromoo rabbiin isinaa kabaju galanni keessan bilisummaa sabaa isiniif haa ta'u walabummaa Oromiyaa biyya keenya nuuf haa ta'u haqa obboleeyyan keenyaa kan maneedhaa jirus rabbi haa baasu haqa obboleessa keenya kan du'ee garaa qabri jirullee rabbiin haa baasu rabbiin anaa isinii baasa isin sababadhaa waan jeef sabni kiyya uummanni Oromoodhaa sababattanii mirga keessan falmachuu danda'uun isinirra qabdi ani jaalalaan isinii qaba kabajaan isinii qaba yeroo hunda nasraan nama isin jaalatu nasraan yeroo hunda nama isiniin boonu nasraan nama dhimma Oromoo kan dhugaa irratti faaruufis dantaa hin qabne nama arrabaafis dantaa hin qabne nama kaayyoo isitti dhugaa irratti hundaa'ee dhugaa irratti rarrahee dubbatu ta'uu kiyya isinitti naaf beektan jeetiin amana anis ifiin beeka ani uummanni dhalaa laayifiin seentu jee gaafa na arrabsaa turan. Dhiqaatus guddattus wallisaa jirta artistiin seentee laayifiin haasoitu jee namni meeqan komiina irratti hannatuun komii namaa hundaa achi dhiise arraba namaa hundaa achi dhiise suuraa na balleessan hundaa achirra dhiise achitti dhiise oromummaa kiyyaa fi eenyummaa kiyyaa fi ifitti amantummaa qabaachuu kiyyaani laayifii tana cichee feesbuuk kanarratti hafee jechuudha sagalee uummata kiyyaa karaa hundaan ta'uun irratti dirqama kuni wallisaa walleessan gara binnaa mijjeessatti. Laayifis dhufeetiin dubbadha uummata kiyyaaf hanga rabbiin na dandeesse rakkoo saba kiyyaa barreessiitis ni maxxansa jechuuf itti amanee dhufee isinii dubbachaa jira uummata kiyyaa uummata bal'aa isinii fi miti mataa kiyyaafiin dubbataa jira rakkoon saba kiyyaa akka waan nasraa rageesseetti jee waan inni itti amanuufi ani kabajaan isiniif qaba jaalalaan isinii qaba arraas boruus isiniiniin boona waan qabnu waliin qabna uummata koo bal'aa nasraan fiidiyoo laayif dhuftee haasofte jettanii irraanfattanii hin deemina. Sheerii fi laayikii naa godhuu qofa osoo hin taane uummanni hundi Oromoon irratti hojjechuu qabdan kan waa barreessitan dandeettii waa barreessuu qabdanis waa barreessa kan dandeettii laayif dhuftanii haasaa'uu dandeessanittis feesbuukatti haasaawa kan dandeettii gara miidiyaa gurguddaa dabarsuu qabdanis gara miidiyaa nuu dabarsa aktiivistoonni gurguddaan Oromoo gara BBC fi jaziiraa addunyaattis nuu dabarsa akkasitti falmachuu dandeenya akkasitti falmachuu qabna. Akkasitti diina keenya injifannaa ilmaan Oromoo arra yeroo usnee teenyuun jirru yeroo usnee teenyuun jirru yeroo diina keenya ka diina saa diina keenya ka diina kalee nu diinfate qabee ajjeessu yookaan hidhu itti dhaadannee itti hoofallee ajandaa san jala horiin hin jirru ani akka Oromootti maaltu na gubbaa jiraa beekuu qabna ani arra eenyummaan kiyya eessa gahee jiraa beekuu qabna arra rakkoon Oromoorra jirtu maalii beekuu qabna. Boroo maaltu na dhufaa beekuu qabna rakkoo tan akkamittiin firraa deebisaa jennee itti yaaduu danda'uu qabna uummata koo uummata bal'aa uummata Oromoo isinittiin dubbachaa jira obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoo hunda keessan dhimmi kun dhimma salphaa miti dhimmi kun dhimma akkanatti afaaniin dubbannee irraa hafnu osoo hin taane dhimma hojiidhaan mirkaneessuu hojiidhaan mul'isuu danda'uu qabnu tahuu qaba yaa sabaa yaa lammii yaa qomoo yaa Oromoo. Hin callisin iyya dhageessisi iyya kee dabarfadhu iyya dhageessisi iyya kan kee dabarfadhu yaa sabaa hin callisina arra sabni Oromoo saba yoo dhugaa dubbate fannifamaa jiru saba yoo haqasaa falmate ukkaanfamaa jiru saba yoo dhugaa Oromoo dubbate osoo daqiiqaa shan keessatti ajjeesanii ija nu qabaa jiran keessa jirra. Yeroo arra jirrutti nama irreecha deemeen kabajatina nuti akkamii usnee rafna yeroo amma jirrutti Oromoo taanee Oromoo biyya bulcha jecha nama alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabatee Oromiyaa keessa deemuu hin dandeenye sabni Oromoo nama huccuu aadaa tan wal fakkaatu tan alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabdu uffannee Oromiyaa keessa deemuu hin dandeenye yeroo amma jirrutti sabni Oromoodha. Yeroo amma jirrutti biyya Oromiyaa keessatti uummanni Oromoo kan afaan tokko dubbatu nam shanii jaha wali dhufee wajjin taa'ee wajji haasaawee adda galuu hin dandeenye keessa jirra yeroo amma jirru Oromiyaa keessa namni shanii fi jaha wal bira dhaabbatee haasaa'ee nagee'an addan galu namni sadii fi afur wali dhufee wal bira taa'ee haasaa'ee nagee'an addan hin galu namni kun ni hidhama ni tumama ni reebama yookaan ni ajjeefama yeroo amma jirru haala akkanaa keessa osoo jiru uummanni keenya. Akkamitti usnee taa'uu dandeenya akkamitti obsinee taa'uu dandeenya akkamitti irraanfannee kara biraatti utaaluu dandeenya jechuudha yoo irratti.
فت جبانة وان كان خفر ابو كسودن دونوي دران سنوتي فت فدي اما سنوتي في الراخا سودن دي سنيقالي وان كان تيب سابخو يارو ما حاساو تقول اجي سن اجي فتني اصول ايز حاساو خان الرا يادف رتني يادف را مدسي سوق ابدني هندي خيني افان تو كتاو كامنا حركة تو كتاو كامنا الجنو تو كتاو كامنا يادة تو كتاو كامنا اكسين دينا خيني انجفة چودن دينا نمني اونلاين فجدن تو هندي خي خواب الرئيسون بين هنجرو كان افان دبا چوندن دينا هنجرو لما سلالتو لما سبخيتي قفو بررز بنات فيسبوك سلا اونلاين فجد ما جرتا سجلي امتا خيتي تهون سرت دركما اورموما وادات نموني باي فيسبوك برتني وسو ام برس نسو ا بوستين غوني وسو ايل شير غوتني ورد بتون غرغار نو ما كان فيسبوك فيد مجر الرغدان وان كان ايران فدا ايران فدا دم اورمو دبد تانا دلمي اورمو تو كو افان اورمو تي وا برس تانا افان اورمو تي وا دبد تانا درقما اورمو ما كان كيتي شير غدو قبد لايك غدو قبد يؤتي لايكين غوني شير خانين غوني دم انا مسني رد ابتي وا برستي فيسبوك خيدرت متن سودن دو قبدا سجلي امته خيدي بفخنان ججبي سودن ديس دم خنا لالتو دنتا فبلون سندبت دنتا فبلون سندبت ابون رئيسا يا دما ها ساوما نو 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 خني ايران فتو دن دو قمنا خنتي خنا يف امن سي سو جچو نمني اورومو توكو ددبنا سموسا اگر سي سي جچو لا فينا سايفتي مرتي سي جچو كايو قباچو دبوسا ايفت ايف امن سي سي جراجتو سيغلي نماتوكو يو لالتي يعني ساسن يا دسيف ادي نو خاشر غرو خمار رخ ران قبان دغيف دو ديم فيسبوك خبر رسي وانت كبوستي غول لال كان سغلي نمني دو فخون فولا ساغر سي فچو فين دو فو سغلي سا كنم دغيو فين دو فو يوتي قاتوس غدتوس تي قشم وانتينا دبا دخني فرمات خف الدوتات نمني براي حاساو يخن راساو برا برك سيسه سغلين سبات يو هدمات اكن جچو دافي نموني هوبنو قبنتكو دفني دوبتن ابلين كو ايمان رومو حني كو بي افان رومو برتني لين سنديس سا حني رومو ما همتني رومو ركور جرتنني إرتي هنجر غاري أرومو ما تسنى لي وأني سن هندس وان كان تيف أني ما خبري معلوم ما خبرتو أني أني إتي أماني يوم أني ديس أني دفن أدوب بثا برتو وان كان تيف أمم تخيف أبدا هند خسنو إيمان أرومو قال توما سن خبجة هل كان غاري نابولا سن جا لان سنك أبدني نكبدني لان سون سان ركن دبابة ولتيلا ها نما تدكوبا نما وجنا كنو ري قديما ولتن امان دفي منا دفنان بشان دوين خربين ارغو سيغلي بلبل حدو نتي بوات ري بيجرا اكسيتن دفي وان نت دبر وان نت داماني في وان ني قب ولد دبليس هوبچيسه غلطو ماغ نغي امبولاج جوادا